Samaali nama uumutti maaliif uume duraanuu nama akkanaadha jedhee. Rabbiin hin uume jedheeti dubbata. Takka. Achirra gasiixanii seera uumaa boqonnaa 8 lakkoofsa 21 irratti yoo dhayxaniitiin jettan wannaan dhiyeesseefi jechuudha. Nuuh alayhi salaam. Nabiyallaa Nuuh laal Waaqayyo dallanee dallanee isaa jiru kana aarsaa dhiyeesseefi jedha macaafni. Aarsaa dhiyeesseefi aarsaa wagguu dhiyeesseefi jedhu Waaqayyo laal aarsaan kun itti urgaa'e wannaan kun foon kun. Foon kun cincaan kun itti urgaa'ee jennaan jedhee urgeeffatee ka'ee san booda maal jedhee jedha urgeeffatee ka'ee itti tolee jedha. Adaa namni yoo gubbaanillee waan hamaa dalage keessi isaa gaariidha adaa jedhee Waaqayyo namatti hin dallan lammata deebi'eetiin namatti hin dallanu jedheeti Waaqayyo akkasitti araarame jedha wanna namatti lammata deebi'een araaramu jedhe. Bir seera uumamaadha boqonnaa 2 lakkoofsa 2 irratti maal jedheetiin dubbata bara. Rabbiin bar guyyaa guyyaa 6 keessatti waa uumeeti erga sanii ammoo guyyaa 7ffaatti hin boqotee jedha. Boqotee beektanii mitiire boqotuu jechuun bar hafuura baafatee jechuudha. Rabbiin hin dadhabe jedhaniitiin dubbata. Rabbiin Quraana keessatti ammoo walam ya'ya bi khalqihin. Wagguu uumu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dadhabbii xiqqoon illee isatti hin dhaqqabne. Akkamiin Rabbiin dadhabe hin boqotee jedhan jirri. Hin boqotee jedhan. Kana malee ka duuba Rabbi isaan biratti bar du'ee nama ta'eetiin dhufe laal. Nama ta'ee laal gubbaadhaa laal nama ta'ee bashannanee foon uffatee jedhan jarri. Foon uffateetiin zanaa jedhee erga sani nama keessa dhufeetiin san booda nama na tumaa na reebaa jedhee nama ajjeefame. Nama ajjeefame du'e. Rabbiin hagan hunda arrabsan. Yoo xiqqeessine ilaalle jechuudha. Rabbiin hagan hunda arrabsan gad buusanii sadarkaa isaadha. Yoo ta'u nabiyyoonni kiristaana jala nagaa ba'ee jira. Aadam pheenxee biratti sagaagalummaa dalagee jira bar. Dubartii sadi waan fuudheef Aadam jara biratti Nabiyallaahi Nuuh Nabiyallaahi Ibraahim alayhi salaam sagaagalummaa dalage jedhanii amanan. Luut seera uumamaa boqonnaa 19 irratti dubartii ijoollee lamaan isaa ta ofii isaatii argate ijoollee lamaan isaa ofii isaatii argate saga wannaa itti wajjin ciisee jedhani wajjin ciiseetiin ilmaan irraa dhalchee jedhan. Macaafa keessa barreeffatanii jiran. Nabila Daawud alayhi salaam yookaan Daawit jedhanii ni jedhu. Sini galtee Daawit jedhaniini Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 11 irratti dubartii wayii dhalaal osoo fooqii gubbaa dhaabbateetiin osoo akkana gadi ilaalu bar dhaabbatee osoo gadi ilaalu dubartii wayii ta qaama dhiqattu argeetiin mee dubartiin tun natti tolte naa fidaa jedhee abbaa warraa isiidha ajjeesiseeti ofii isaatti fuudhee jedhan nabiyyiidha bar. San booda namoo qixaatiin rabbii qixaata rabbiitu isin ajaa'ibsiisan caala. Isin galtee qixaa Waaqayyo maal jedhee qixaate beektanii qixaata ajaa'iba qixaate Waaqayyo maal jedhee qixaate beektanii Waaqayyo immoo maal godhee an dubartii kan keedhaa fuudhee nama biraatti si'afti guyyaadhaan akka namoonni biraa jara irra jara jara irratti waan biraa waan hama hojjetan godha jedhe. Argitanii amma? Amma Daawudleen alayhi salaam Rabbiin nabiyyoota akkanaa kanneen kabajee jira waan isaan ittiin himan irraa qulqulluudha. Laakinahu Daawitilleen alayhi salaam nabiyyalla Daawud alayhi salaam akka jarri jedhanitti ofii isaatillee hin balleesse sagaagalummaa dalage. Eega inni sagaagalummaa dalage illee Waaqayyo illee waan hamaa hojjete dogongora hamaa keessa bu'e Waaqayyo illee akka macaafa isaaniiti. Waaqayyo maal godhe mee dubartoota takka waan badii tokko hin dalagin dubartoota kan kee fuudhee namaaf kennaa jedheen guyyaa adiidhaan akka isaan si afootti wanna jedhaniif. Sini galee akka si afootti wanna jedhaniif akkas goona jedhe. Nabiyalla Suleeman alayhi salaam dubartii 1000 fuudhe jedhaniiti yakkan. Nabiyalla amma samoo Yaaqub alayhi salaam yoo ilaaltanii jettan haadha manaa baay'ee qaba haadha manaa isaadha ilma isaatu jalaa gudeedi. Amma samoo Yihudaa kan jedhani ilmi Yaaqub alayhi salaam haadha manaa ilma isaadha haadha manaa ilma isaadha itti sagaagalummaa dalageeti erga seen kootu si wajjin ciisaa jedhee dubartii haadha manaa ilma isaadha fuudhee seera uumamaa keessa jira beekadha kun hundi isaa. Haadha manaa ilma isaadhaa fuudhee jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 30 irra jira. Haadha manaa ilma isaadhaa fuudhee sagaagalummaatti dalagee ilma irraa dhalchee ilma inni irraa dhalate san irraa eenyurraa dhalate ilma san irraa Yesuus Kiristoos dhalate jechuudha. Akka kanatti jira isaan biratti. Neetworkiin kiyya hin jiru isaa jamaa. Abdii neetworkiin kiyya hin jiru. Lakki akka ajaa'ibaa jira ustaazi. Sirriidha Akka ajaa'ibaa ustaaz jira. neetworkiin loomaan ta'e. Ayyee ayyee. Neetworkii warri jalaadhaa sirreeffadhaa akka akkas taanaan. Namoonni ummaa wanna jettanii sirreeffadhaa yoo ofii keessanii jechuudha. Akkasanitti jira jechuudha. Mee nabiyyoonni isin jala ban. Yesuus iyyuu bar zarii isaadhaa jedhanii hidda dhaloota isaadhaa jedhee macaafni isaanii lakkaa'u. Seera Maatewos boqonnaa 1 irratti kan jiru nama sadiitu jira sagaagalummaan kan dhalatan Yesuus zarii san keessaan dhufe jedhanii barreeffatanii jiran. Nama sadi sagaagalummaan kan dhalatan kan karaa hin taane hin dhalatan. Ka karaa fokkataadhaan dhalatan nama sadii kaa'anii jira. Yesuus Kiristoos mataan isaa. Yesuusiin ka amma isaan waaqa jedhaniin kuniyyuu karaa sagaagalummaa irraa dhufee jedhanii akkasitti amanan. Uummata akkanaa kanatu dhufeetiin waan gaarii macaafni nu barsiise jedheeti yoo hogguu dubbatu akka malee nama saalfachiisaa. Nama saalfachiisaa jechuudha. Akkasiiti qotta seenaatti haasawaam. Alamaayyoo jirtaa? Alamaayyoo. Alamaayyoo jirtaa isaa Alamaayyoo jiraatte dubbadhu. Jarra hin dubbannu jetteetiin ni jetteetiin jettaayyee. Laayif fiqirii jirtaa fiqir? Ee maal jira inni gaama. Neetwoorkiin na buuse. Akkam nagaadhaati? Nagaadha. Baga jiraatte baga rabbiin si jiraachise. Ayyee maaltu jira gaafii qabda moo waa nama dubbanne kana irratti yaada qabda? Ani immoo gaafii gara lamaan irraa hin qaba. Waa'ee amantaa Ortodoksiis gaafadheen ture duras. Ani kan amantaa lamaan iyyuu waan baay'ee naan galleef gaafachaa ture. Ayyee amantii musliimaa irraa na gaafadhu kiristaana booda gaafatta. Jalqabuma walumaa galatti bara tokko lama miti. Ati maalidha amantaan kan kee? Guyyaan amantaa kamuun hordofu dhugaa waaquma tokkotti amana. Duraan amantaa kam irratti dhalatte? Amantaa kam hordofta duraan? Ayyee ati islaamummaa irraa maal gaafii qabda gaafii gaafadhu ayyee. Gaafiin kiyya ammoo walumaa galatti bara islaamummaa jechuun waan kennaa waan akkasii. Nu maal Maaliif kiristaana gara miti kan nuti lachanittuu amma amantii pheenxeenis nutu sirriidha isaan kunis nutu sirriidha amantaan sadanuu wal fakkaatan haasa'u waan ta'eef kanaaf dhugaatti naaf hin galle waanuma tokkollee. Maaltu siif hin galiin amantiin Sirriidha pheenxeedha amantiin amantiin pheenxeedha sirriidha jedhu kun maal jedhu amantiin pheenxeedha waldaadha malee amantiin pheenxee jedhamu hin jiru. Pheenxeen ama waldaadha si galtee afaan ingiliffaatiin warri duraadha pirootestaantiidha yookaan mormitoota jechuudha. Warra fincila kaasan fincila diddaa gabrummaa beektaami? Fincila diddaa kaatolikiidha warra kaasan jechuudha pheenxee jechuun pirootestaantii jechuudha. Malee waldaadha malee fincila malee fincila malee pirootestaantii yookaan pheenxeeni fincila kaasan macaafa irratti kaasanii barsiisa irratti kaasanii macaafa 66 godhatan malee pirootestaantii jechuun finciltoota jechuudha. Si galtee finciltoota jechuudha. Warra eenyurra fincilee warra kaatolikiirra fincilee jechuudha. Malee pheenxeen amantiidhaa miti waldaa. Waldaa namoonni wal ga'anii akkana haa goonu jedhanii macaafa 66 deeffatanii erga sanii ammoo fayyine karaas jannata seennee jirraa siin jedhan. Ammoo kana yoo eessa jirta yoo ati jetteen bar nuti amma fagaannee jirraa siin jedha pheenxeen si jedha. Amma siin jirruu siin jedha laa. Ati duniyaa irra hin jirruu siin jedha bar osuma si wajjin jiru kan gubbaa jirraa siin jedha gubbaa. Kunnee jira sibira sibira hin jirruuti nuti samii keessa jirraa siin jedha. Warra akkasiiti warra waldaa ijaarratee bakka ufamansiisee macaafa 66 godhatee barsiisa illee kophatti uummatee erga sani ammoo nuti jannata seenne khalaas isin lafatti haftaniirta nuti deemnee jirraa siin jedha. Warra akkasiitiin pheenxee jedhanii. Kan biraa ortodoksiin illee akkasuma ortodoksiin illee waldama. Waldama jechuun isaan illee garuu pheenxee dura jiranii isaan haa ta'u garuu waldama. Waan jaarraa afuraffaa keessa uumameedha malee ortodoksiin achi dura hin jirtu. Achi dura gad dhaabbiidhaan amantee ortodoksii jedhamee yaamamu hin jiru. Jaarraa afuraffaa keessa waan eegaleedha amma sirna gargaraadhaa hojjetanii ufumaa isaaniitti qaanonaa ofii bocatanii maal jedhanii waan nuuf ta'u jedhaniitiin kanaaf macaafni jaraadhaa wal dhaba. Macaafni ortodoksii fi macaafni kaatolikiidhaa garagara tokko. Si galtee macaafni kaatolikiitii fi macaafni ortodoksiidhaa waan garagaraati jechuudha. Akkasii bara. Ortodoksiin macaafa 81 qabatee deemti. Ortodoksii Itoophiyaa qofa qaba ammoo 81. Ortodoksiin Itoophiyaa 81 qabdi. Pheenxeen ammoo 66 qabdi. Amantaa garagaraadhaa barsiisanii kunni hundi isaatu waldaadha malee amantiidhaa miti. Amantiin Ortodoksii jedhamu macaafa keessa hin jiru. Amantiin pheenxee jedhamullee macaafa keessa hin jiru. Amantiin maan kiristaana jedhamuyyuu macaafa keessatti hin dubbatamu. Wanni amantii jedhamu qaanoona kan qabu, sirna kan qabu, mistira kan qabu. Akka amma kiristaanonni itti amanan kanatti seera kaatanii deeman kanatti amantiin akkana barsiifame, amantiin akkana kaa'ame tokkollee hin jiru jechuudha macaafa keessa. Kanaafuu amantiin kun hundi isaatuyyuu waan sirriitii miti. Amantiin jiru maalidha? Amantii tokkicha qofa jira. Ka Rabbiin buuse jechuudha. Ka Rabbiin itti amanaa jenne amantii tokkichuma Rabbiiti. Tokko Rabbiin tokkicha jechuudha. Rabbi isa ijaan hin mul'anne sana. Ati isa kanatti amantaa Fiqir? Akkamitti? Rabbiin tokkicha akka ta'etti amantaa? Isa malee tokkicha kan biraadhaa kan jira. Yaa. Tole. Eega kana amante ati musliimaan maal garaagarummaa qabda amma? Ay, ani bakka walumaa galatti rabbuma tokko jedhee intinii dhageen waa'ee amantaa kam keessaa iyyuu harka hin qabu malee. Maal amantaadhaa miti bar musliima jechuun amantaa waldaadhaa miti musliima jechuun. Rabbiin tokkicha jettee tokkicha saniif ajajamuu jechuudha malee islaamummaa jechuudha. Rabbiin tokko Yaa erga jette silazii rabbiin sun ni amantaa dhalcha musliimaa jettaati fi ilma ni qaba jettee amantaa. waaqeffannaa amantaa musliimaa fi waaqeffannaan tokkuma jechuudha. Bakka isaanis rabbi tokko jedhanii rabbuma tokkotti kadhannaa godhan waan ta'eef. Rabbi Na tokkicha rabbiin jedhanii. tokkicha bakka jedhutti sirrii jedhan waaqeffattoonni. Bakki Yaa. rakkoon kee waaqeffataa wajjin walii faallaadhaa nuti bakka biraati. Bakka ayyaana uumamaa jedhan isaan olii gad oofanidha malee rabbiin tokkicha ta'uu irratti waaqeffataa wajjin walii dhabna. Ekkoo Kan siin rabbi jedhan. isa waa'ee bishaan waan qalanii kana godhan iddoo sanatti odoo hin taane irra caala garuu amantaa waaqeffannaa rabbi tokkichumaa kan nuume isin duude isin maal hin taanes jedhanii kan amanan amantaa Kanin siin waaqeffannaa jedhe kanin siin jalqabuma jedhe irraa. Fiqir kanin siin jedhe mee waa si gaafadheetiin xumura. Rabbiin suni rabbiin ati itti amantu sun ilma qaba jettee itti amantaa ilma ni qabaa jettee. Haa ilma no. Eh? Haadha yookaan abbaadha jettee itti amantaati. Akka kiristaan itti amanu kan. No ani rabbi tokkichuma jedhee itti amana. Eeywa tokkicha erga jette inni ilma ilma dhalche wayiidha ka isaan qixaan qabu jettaan jechuudha. Mhm. Akkanaami? Yaa. Eeywa goobas goobas. Kanaafuu amma kiristaanummaa kiristaanummaa ati waa kadhu biraa gooti kiristaanummaa X irra kaa'e biraa gooti jechuudha akka kana. Kiristaanni bakka kanaan X irra kaa'eeti biraa deeme amma. Sababni isaa maali? Kiristaanni rabbituuyyuu ilma dhalchee qabaa ka isaan qixaa qabaa isaan qixumaa jedhaniitiin yaadan. Kun dogongora hamaa kiristaanaa irratti wal fixaa jiru laa. Rabbiin ilma qaba ka isaan qixaa qabaa jedhaniiti akkas yaadan. Kun dogongora hama. Rabbiin abbaallee miti hin dhalchulleedha hin dhalulleedha ofii isaatiillee. Tana eegaa amantee du'aa ka'uun akka jiru itti amantaati. No lakkii ani sitti himaa jira bara ani waa'ee amantaa kam keessaa iyyuu harka hin qabudha bara. Kamittuu hin Beekee amanu. bara itti amantaa siin jedhe hin amanuu naan jedhi naaf deebisi malee ati. Ee hin amanu. Eeywa hayyee. Mee waa si gaafadhaan gabaabsee waa si gaafadha. Nam Okay. tokko fakkeenyaaf nam tokko nama 100 ajjeesee haa jennu. Mm. Si galaami? Yaa. Osoo hin fuudhin namni sun osoo hin fuudhini hin du'e. Mm. Mucaan amma nama 100 ajjeese sun osoo hin fuudhin du'e. Mm. Nama isa rabbiin maal godhate amantaati? Irra deebiimee irra dhiifama dhugaa sagaleen keenya ciccite xiqqoo dhuma irratti maal jette? Nam mucaa tokkootu mucaa hin fuudhin tokkootu Ee. nama 100 ajjeese lafumaa ka'eetuma akkanumatti. Okay. Erga nama 100 ajjeeseetiin jedhe namtichi kunin mucaan kunin du'e hin awwaalame rabbiin namticha kana mucaa kanan gaafatu akkasumatti dhiisaa? Hin gaafata malee. Eessatti gaafata? Du'aa kaasee gaafata moo osoo hin du'aan kaasin? Achumatti malee hin kaasu maal gaa eessatti kaasa? Yoo du'aan kaasin akkamitti akkamitti wanna jedhama? Akkamitti yoo du'aan kaasin akkamitti gaafattane? Jaa. Ineenja jechuun qabdu ka sababni isaadha beektee rabbiin akkanatti ummata kana akkanumatti walitti gadhiisee kun miidhaa dalagaa kun maal dalagaa kun gaarii hojjeta kun hamaa hojjeta ummata kana rabbiin ajjeesee achumatti dhiisa jechuun bar waan sammuu namaa keessattuu hin taane sii galte. Sababni isaadha rabbiin jiruu duniyaa kanarratti nu qormaatuudhaaf wani nu uumeef qormaatuudhaaf qormaatuudhaaf maal qormaatuudhaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala wagguu dubbatu isa inni Allahin subhaanahu wa ta'ala isa du'aa fi jiruullee uume liyabluwakum ayyukum ahsanu amala isin keessa kamtu irra waan gaarii hojjetaa fi waan hamaa hojjeta jechuu addaan baasuudhaaf jecha jedha. Si galtee qormaateetiin addaan baasee tokko tokko ka gaarii dalagee gara jannataadha kan hamaa hojjete ammoo gara biddaa oofuudhaaf jechaa jedha. Du'aa ka'uu yoo hin jiraanne namni galata galfamuun hin jiraatu bara. Du'aa ka'uu yoo hin jiraanne rakkinni har'a nuti jirru duniyaa kanarratti rakkannu qormaanni har'a jiru kun hiyyeessa ta'a kun dureessa ta'a kun ammoo beekaa ta'a kun maal ta'a akkana kun hundi isaa ni kufa. Amma ati waa lama Kanaafuu du'aa dogon waa kaasee lamatu gaafatte siin galiin jettaa? hagamma. Du'aa kaasee gaafatte jettaa? Ee dirqama maa dirqama barru. Dirqama hogguu siin jedhu ani dirqama nuti dirqama rabbi irratti goonaa osoo hin taane waan rabbiin dirqama ofirratti godheedha. Sababni isaa maaliin? Har'a jiruu duniyaa kanarratti namni wal miidhee kun hamaa dalagee kun gaarii hojjetee rabbiin lafumatti dhiisa achumatti qabrii keessa dhiise jechuun waan hin danda'amne. Yaa. Ee wa rabbiin du'aa ni kaasa. Du'aa kaasuun ammoo sammuu namaa waan diddu hin qabdu. Fakkeenyaaf rabbiin si galtee mee waan xiqqaadhaan siif wanna godhaa waan akka si galuuf jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu duniyaa kanarratti amma waa lamatu sii galuu dhabisi. Bu'uurri kan keedhaa waan guddaa tokko waan siif galin jira. Sun maalidha jenna jiruu duniyaa kanarratti nuti maaliif jecha uumamne kan jiru. Jiruu duniyaa kanarratti maaliif jecha nuti uumamne qormaataaf. Si galaa miti isaa fiqir si gaafadhamee irra deebi'eetu waan bakka kana. Jiruu duniyaa kanarratti namni wanni jiruu duniyaa kanarra jiraatuuf maalidha akka ati beektuuf? Yaa qormaataaf akka uumamne itti beeka. Eeywa qormaataaf. Tayyib rabbiin nu qormaatee jiruu duniyaa kanarra qormaatee namni hundi isaatu du'ee qormaanni ammoo darajaan isaa hin beeksifamne qormaata jedhamee yaamama. No. Fakkeenyaaf amma barattuu ati barattuu yoo taate mana barumsaa keessatti barattuu yoo taate ittiin jette mana barumsaa keessatti si galtee ati barsiisaan tokko si qormaatee qormaata wayiidhaa sii kennanii erga ati qormaatamteen booda deebii keessan isin hin deebisu lakkii sadarkaa keessanillee isin hin himu yoo isin jedhe namtichi sun nu miidhe jettamoo nu miine jettaan? Nu miidhe jedhaan. Nu miidhe jettaan. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'ala akkasuma rabbiin jiruu duniyaa kanarratti nu qormaatuudhaaf kan nu keessaa kan gaarii hojjetuu fi waan hamaa kan hojjetu addaan baasee rabbiin kan nama gaarii fi hamaallee addaan baasee ummatatti ofiillee rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo hin uumin durallee osoma beekuyyuu laakinnahu rabbiin subhaanahu wa ta'ala addaan baasee kaan gara jannataa kaan ibidda oofuudhaaf. Ibidda seenuuf jannata seenuun jiruu duniyaa kanarratti osoo hin taane akhiraa boru guyyaa qiyaama erga duuneen booda rabbiin ni kaasa. Akkuma kun fakkeenyaaf amma argaa jirtu ati maaliif sitti ulfaata sammuu keessatti killee irraa rabbiin lukkuu baasutti hin jiru killee duudaa irraa. Nu uumamnu maalirraa uumamne? Bishaan irraa uumamne bara bishaan xiqqoo irraa jechuudha. Rabbiin inni bishaan irraa nu uume akkamitti rabbiin nu deebisuu hin dandeenye jedhee hin danda'a dandeettii isaatitti jira. Kanaafuu erga rabbiin hin danda'a jedhee nutti hime nuti dhugoomsu sammuu keenyaan dhugoomsuu kijibsiisuu hin dandeenyu siin jechuudha. Argitee? Okay. Sababa kanaaf jecha nuti du'aan kaanu jechuun sirriidhaa miti. Du'aa ka'uun waan sammuu namaa keessa iyyuu jiru. Rabbiin akkanatti nama hin dhiisu. Qormaata keenya kanaaf kaan ibiddaa kaan ammoo gara jannataadha rabbiin oofuun waan jiruudha siin jechuudha. Kun islaamummaa barsiifni islaamummaadha isa kana. Rabbiin tokko erga jette erga kana barte amma erga kana barte jechuudha. Rabbiin tokko jette isa kana barte. Tayyib. Amma ammoo kabiraadha nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaan Nabi Muhammad kan nuti jennu namu. Si galtee isaan kan xumuraati garuu nabiyyoon achi dura dabranii jiran. Yesuus kan amma kiristaanni jedhee waaqa godhatu kun illee nama. Si galtee namuma inni illee. Akkasumallee ammoo Muusaa jedhanii Abrahaam jedhanii nabiyyoota hedduu jiran. Jarri kun hundi isaanii nama. Nabiyyiin kun hundi isaadha nama. Dubbii rabbiitu itti dhufe. Karaa malaayikaatiin rabbiin malaayikaa qaba. Samii keessaa uumama qaba. Samiin hagana ga'u kun guutuun duwwaa ta'a jechuun hin danda'amu si galte. Lafti nu bar uumama qabdi. Samiin kun guutuun uumama qaba. Uumama malaayikaa jedhamu kanuun addaatu jira. Jara keessa rabbiin uumama san keessa rabbiin abbaa barbaade filateeti gara lafaa kanatti gad erga. Dubbii isaadhaatti kennee jechuudha. Inni sun dhufeetiin immoo inni sun dhufeeti lafa kanarratti si galtee lafa kanarratti dubbii rabbiidhaa san himaa jechuudha. Waan malaayikaan namatti geesse. Yoo inni namatti geesseetiin jedhe namni ammoo waan san fudhachuun dirqama waan san fudhannee nutillee itti jiraannaa jechuudha. Yoo waan san hin fudhatin ammoo nuti ragaa rabbiin waan rabbiin nutti hime san nuti fudhachuutti hin jirru jechuutti lakkaa'ama. Si galtee waan rabbiin nutti hime sanitti hojjetuutti hin jirru jechuutti lakkaa'ama. Kan biraa. Nabiyyoota kana namoota kanniin Rabbiin wagguu ergu raajii jedhan yookaan ammoo Sumayyaas deebi'i wannaan kuttee jirta. Sumayyaas deebi'i eeywa. Irra dawwalame fakkaata. Ayyee akkasiin jedhe nabiyyoota kana wagguu ergu Rabbiini nabiyyoota kana yeroo ergu nabiyyoota kana raajii wajjin erga yookaan mucjizaa jennaan nuti. Raajiin inni ergu kun fakkeenyaaf amma du'aa kaasuu haa ta'u yookaan ammoo rooba roobsuudhaan jechuun Rabbiin kadhatee Rabbi irraa argachuu haa ta'u waba isa qarqaaru jechuudha. Waan ummanni biraan dandeenye, waan namoonni biraan dandeenye, waan nabiyyiin sun qofti hojjetu jechuudha.